Hedduun keessan kompiitara fayyadamuu irratti laafaa akka taatanitti of amantu. Garuu miti. Laafaa otoo hin ta'in akka nama amma barataa jirutti fayyadamaa jirtu malee. Guyyaa guyyaan daqiiqaa hedduu yeroo tokko inumaayyuu sa'aatiiwwan tuquun, barbaaduu fi gocha tokko irra deddeebuun sa'aatii keessan gubdu. Har'arraa ka'ee rakkoon gara kanaa hamma dhuma viidiyoo kanaatti yoon waliin turtan ni furama. Viidiyoo kanaan maloota salphaa 4 piroofeeshinaalii guyyaa guyyaan itti fayyadamaniin isinitti agarsiisa. Hamma dhumaatti chaanaalii kana sabiskiraayib gochuun nu faana tura. Tokkoffaarratti soofteerota banaman gidduu bifa kanaan maawuzii fayyadamuun deddeebi'aa oolu. Inni kun dadhabbii guddaa kan qabuu fi yeroo kennas kan nurraa gubudha. Kanaafuu shoortikatii kana fayyadamuun yeroo keessan qusachuu ni dandeessu. Piroofeeshinaalonni alti pilaastaap qofa tuquun bifa kanaan soofteerii irraa gara soofteerii birootti battalumatti jijjiiru. Saffisni kan dhufu jabaatanii hojjechuu qofaan miti. Gochoota faayidaa hin qabnes dhabamsiisuudhaani malee. Inni lammaffaan mala salphaan faayilota iddoo isaan itti argaman hin beekne akkamitti argannaadha. Tarii kanaan dura iskrool gochaa faayilii soquun yeroo keessan gubaa turtan yoo ta'e inni sun har'a booda ittiin fufu. Sababni isaas karaa amma isinitti agarsiisu kana qofaan yeroo keessan qusachuu ni dandeessu. Faayilota hedduu qabaachuu dandeenya. Haa ta'u garuu isa barbaannu salphatti argachuuf shoortikatii kana fayyadamna. Innis kiiboordii keenyarraa wiindoo kii tuquun maqaa faayilicha sanaa qofa barreessuuni. Ani fakkeenyaaf faayilii for all kan jedhu baafachuu yoo barbaade isa sana for all jedhee sarchi haa godhu. Sana booda kilik goonee banuu qofa. Inni sadaffaan wantoota hedduu kooppi gochuudha. Kana jechuun al tokkotti wantoota garaagaraa kooppi gochuun booda itti fayyadamuudha. Fakkeenya ani as biratti for all computer in art school jedhee bifa kanaan haa barreessu. Sana booda koorsii mana barumsaa kana keessatti kennaman muraasas as jalatti haa barreessume. Graphic design, digital marketing, video editing, photo editing, videography. Jalqaba irratti yoo feene hunda isaanii yookiin tokkoon kooppi goona. Warroonni bigilaroota ta'an irra deddeebiin kooppi peesti godhaa oolu. Kan fayyadama kompiitaraa irratti piroofeeshinaal ta'an garuu karaa salphaa isinitti agarsiisu kanaan fayyadamu. Innis kiiboordii keenyarraa wiindoo pilaas B tuquun histirii kiliiboord nuuf bana. Sana booda wantoonni nuti kooppi godhaa turre hundi isaanii achirratti waan argamuuf yeroo barbaannee fi iddoo feenetti peesti bifa kanaan goonee fayyadamuu ni dandeenya. Keessattuu barataa diizaayineroota yookiin maarkeetaroota yoo taatan kuni qofti akkaataa isin itti hojii hojjettan jijjiiruu danda'a. Inni afuraffaa fi kan dhumaa iskiriinii qooduu bifa kanaan soofteerii jidduu deddeebi'aa jirtu taanaan dogongortanii jirtu. Akka kanatti salphatti iskiriinii bakka lamatti yookiin bakka afuritti spiliit goonee fayyadamu. Kiiboordii keenyarraa wiindoo pilaas xiyya tuquun spiliit gochuu ni dandeenya. Bifa kanaan egaa ogeeyyoonni tokko iskiriinii isaanii qooduun gama tokkoon riisarchii gama kaaniin ammoo hojii garaagaraa hojjetu. Yoo qabxiiwwan kanneen keessaa tokkollee isiniif haaraa ta'e garaagarummaa isaanii hubattaniirtan jedhee yaada. Chaanaalii kanaaf haaraa yoo taatan sabiskiraayib gochuun akkaataa ogeeyyoonni kompiitaraa itti yaadanii fi itti hojjetan baradhaa. Nagaan naaf tura.